Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu ijoollee Oromoo babbareedduuti. Yaa qaqqaaliidhaan akkamitti nagaa qabdanii fayyaadha. Alhamdulillah ani nagaa kooti. እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ አላችሁ? የመዳም ቅመም እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? እኔ አለሁ አልሐምዱሊላህ። ያው ገጠር ውስጥ እንደዚህ ዶሮ እየሰራን ዶሮ ማስራት በነገራችን ላይ ቀላል እንዳይመስላችሁ የምሬ ነው። ገጠር በተለይ ገጠር ስንሄድ ያው እንደዚህ በሙቅ ውሃ እንትን እያደረገን ወይ እንዴት እንደሚከብድ በጣም በጣም ነው የሚከብድ። እና ዛሬ ውላችን ያው ዶሮ እየሰራን ይሆናል። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችን ቆዩ ማለት አለ አይደል? Like፣ subscribe፣ share ጉራ እሺ፣ share በማድረግ አግዙኝ። እንግዲህ ዶሮ እንዴት እንደሚሰራ እናያለን። የኢትዮጵያ መቼስ የአረብ ለምደን መስራት አንችልም። የኢትዮጵያ ውስጥ ያው አረብ ውስጥ አለ አይደል ተዘጋጅቶ ምን ብሎ የሚመጣ ዶሮ ለምደን እንደዚህ ጥሬ ዶሮ እያዘጋጀን መብላት ይከብደናል። ምንም ቢሆን ያው እጅ ያለ እኔ ስለሆንኩኝ ቻልኩኝ ለዛሬ እናንተ ቆይታችሁ ከኔ ጋር ይሁን እያልኩኝ እቀጥላለሁ። Ana wajjin haa ta'u turtiin keessanii ilaa akkatti harka na gubedha. Harka na gubeeti kanatti wanti ni jedhaa jiru sodaachaa jiru wallaahi akka malee ho'a wayi eelee irratti akkanatti danfisanii qolarraa kaasanii qolli isaa kun baalleen isaa akkatti irraa kaafame asitti immoo Itoophiyaatti wanti tokko hin darbamu ishii qola malee. Dammoo garaa isaa keessaa waan qabne seetanii ani yeroo lukkuu arabatti hojjedhu garaan eessa keessaa dhaqaa jedhaa ture beeytanii. Inna garaa eessa keessaa dhaqaa jedhaa ture isin biratti ammoo nu biratti kinoo ganaa lukkuun amma garaa keessaa ganaa inni guurama azaanamaa jira. Garaa keessaa ganaa tiruu majjee fi waan adda addaa qaba. Isin na wajjin tura haga dhumaatitti jechuudha. Lukkuu akkanatti akkatti hojjedhu ilaaltanii licitti godhe laaxee jira. እየላትኩኝ ነው። አያችሁት? በዚህ ጋር ነው የቀረ። በጣም ይሞቃል። በዚህ ላይ ሙቀቱን አትጠይቁኝ፣ ሙቀቱን አትጠይቁኝ። ደግሞ እዚህ ጋር የሚያቃጥለው ውሃው በጣም እያቃጠለኝ ነው። Baay'ee natti ho'aa jira bishaani. Foon nyaachuudhaaf iddoo kana dadhabne argitanii asitti Itoophiyaatti akka biyya arabaa sunii hin jiru. Asuma takkuma gadi laaxxeetiin addan cabsitee distii keessa keettu hin jiru. Harka na gube akka malee harka na gube asirratti ammoo hin ho'e gara duubaa kanaan irraa na luqqa'uu didee coraan isaa kuni lukkuudha jettanii barisin ይሄ ዶሮ ነው የምትሉት አላችሁ። ዶሮ ነው። አዎ ዶሮ ነው። ጥሬ ዶሮ እንደዚህ ነው የሚሰራ። حبيبتي እንደዛ ጋ በማሽን ተዘጋጅቶ አይደለም የሚሰራ። እንደዚህ እኛን የራሳችን አንገቱን ቆረጥ አድርገን የምንሰራ የእኛንን አንገቱን እንደዚህ ቆረጥ አድርገን እና ውዶችዬ የመዳም ቅመም እንደናንተ የመዳም ቅመም ነኝ። አግዙኝ። Subscribe በማድረግ share በማድረግ like በማድረግ ለእናንተ አንድ ለእናንተ ከእናንተ ምንም አይጎልም፣ ለእኔ ይጠቅመኛል። Subscribe አድርጉኝ። እናንተ ላይ ምንም እንትን የለም፣ ተጽዕኖ የለም። እኔ ግን ይጠቅመኛል። እዚህ ጋር ያው ጨረስኩኝ። ድስቱን አዘጋጀሁት። ድስቱን እንደዚህ ጸዳ አድርጌ ያዘጋጀሁት ሽንኩርቱ ምናምን አሁን ታይቶላችሁ ዶሮው ሆድ ውስጥ garaa lukkuu keessa maal akka jiru amma argitanii babbareeddu wanti ijoolleen Oromoo ijoolleen mana madam jirtan subscribe gochuudhaan na qarqaaradha. Isinirraa wanti tokko wanni hir'atu hin jiru garuu immoo anaaf na fayyada jechuudha. Yoo subscribe na goote wanti tokko illee sirraan hir'atu wanti tokko illee wanti si dabalu hin jiru garuu immoo anaaf na fayyada. Yoo wal fayyadne wayyaa ijoollee Oromoo kiyya. Ijoollee saba koo, asitti ammoo distii qopheesse. Gartanii, jireenyi baadiyyaa akkanatti, akki arabaa sun hin jiru. Qophaayaa dhaqaniituma addaan muranii distii keessa kaan sun laa hin jiru. Shunkurtii waliin dha'aa jira asitti. Sanirraan ammoo ibiddi, abeet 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 abeet, ibiddi. በዛ ላይ ደግሞ እሳት እንዴት እንደሚጨንቅሽ፣ እንዴት እንደሚያስጨንቅሽ። የገጠር ኑሮ እንግዲህ እንደዚህ ነው። እናቶቻችን አያቶቻችን እንደዚህ ነው ያሳደጉን። ያኔ አረብ ሀገር የለም፣ ምን የለም። ያው እዚህ ጋር ዶሮውን እያቆራረጥኩ ነው። Makartafaa yookaan immoo wanti isaan naa kennan naa ta'uu dide, safama keessatti hojii kiyyatti fufaa jira. Naatiin kolfinaa immoo ishee naatiin kolfinaa. Garaa dooroo isinitti argisiisa. Majjeefa isinii argisiisaa jira gara fuulduraatitti. Haga dhumaatitti na wajjin tura ishee, haga dhumaatitti. Mummure akkuma godhallee godhu naannessee wayii naannessaa. Jiruun jiruu miti, wallaa jiruun jiruu miti. ኢትዮጵያ keessa by the way ሁሉም ነገር ያስጨንቅሻል። ኢትዮጵያ ውስጥ ኑሮ ያስጨንቅሻል። በተለይ የአረብ ሀገር መኖር ለምደን ወደ ኢትዮጵያ ስንመጣ ሁሉም ነገር ሌላ፣ ከሌላ ዓለም የመጣን ነው የምንመስለን። ግን ደግሞ ያው የሰው ሀገር የሰው ነው፣ የራሴ አይሆንም እንዳለ አርቲስቱ። Jireenyi biyya namaa jireenya biyya namaati. Ibiddi immoo manaa qabatee naaf boba'aa jira. Dhugaa rabbi. Hin qala jedhee, lukkuun Itoophiyaa akkuma jireenya Itoophiyaa jabaata. Ani jechuun biyya Arabaatti gisee jiru lukkuu wallaahi billaahi harkaan addaan isii babaasa. Amma laa, albeen naa qalamuu diddee, addaan albeen addaan naa bahuu dide garaan isaa. Hin jabaata jennaan jireenya Itoophiyaa fakkaatanitti fakkaata. ግን ኢትዮጵያ ውስጥ ለምንድን ነው ሁሉም ነገር የሚከብደው? አያችሁት ውስጡን። ቆይ ቆይ ላሳያችሁ፣ ቆይ ላሳያችሁ። የኛ እዛ ጋ ባዶ ዶሮ። እኔ by the way እዛ ሀገር የኖርኩት ብዙ አመታት ነው የኖርኩት አረብ ሀገር፣ ያደግኩትም እዛ ነው ማለት ይቻላል። እዚህ ጋር የሆዱን ላሳያችሁ ነው፣ ሌላ ነገር እንዳትሉ ደግሞ፣ ስድብ እንዳይመጣብኝ፣ እንዳሰድቡኝ። እሺ ውዶች፣ እወዳችኋለሁ እኮ። አያችሁት ጥሩ ወይ gartanii, garaa keessa maal akka jiru lukkuu gartanii miti, gartan argitanii, garaa keessa qaba. Abidda jara kakkaadhaatiin shunkurtii sochoosuudha jedha። ሽንኩርቱን ላማስል ነው። አዎ፣ እያማሰልኩት ነው። በዚህ አጋጣሚ ናፍቆታችሁ እንዴት የገጠር ልጆች፣ ገጠር የኖራችሁ ልጆች ያውቁታል። እኔ ያው የከተማ አዲስ አበባ ምናምን አካባቢ የኖሩት ላያውቀው ይችላል። ደግሞ እዚህ ጋር ያው እያማሰልኩት ነው። Waliin dhaataa jira, shunkurtii warraaqsaa jira asitti. Garaa lukkuutiin isinii agarsiisuu deema laa. Garaa lukkuutiin isinii agarsiisuu deema. ውዶች፣ subscribe ና ጎዳ አደራ፣ subscribe አድርጉኝ አደራችሁ አደራችሁ። እዩ እዩ። አያችሁት? Argitanii, lukkuun garaan qabdu jettani, mar'imaanis ni qabdi, dhugaa rabbi. Qoy, tiruus ni qabdi, tiruullee. Qoy qoy, naa muramuu dide. Mureetiin isin agarsiisaa, qoy, mureetiin isin agarsiisaa. Naa muramuu dide, qoy. Agartanii, ilalaa, kun garaacha ija darbe kun ammallee. Qoy, majjee lukkuu beeytanii? Kun majjee lukkuuti, majjee lukkuuti. Oh my God, majjee lukkuuti, argitanii? Qoy, kun ammoo laa, garaa baasee isin argisiisaa jira. Garaa baaseetiin isin garsiisa. Hin argitanii? Garaa lukkuu, garaa lukkuu. Dhiiga qabdi, freshiidha. Fresh ነው by the way ደም አለ። ያው ጉበት ምናምን አለ። Tiruu qabdi lukkuun, tiruusii gartanii, tiruusii. Tiruu onnees ni qabdi, somballee ni qabdi, dhugaa rabbii lukkuun somballee ni qabdi. Gartanii, somballee ni qabdi, tiruullee ni qabdi. Waa hunda qabdi, waan dhabdee hin qabdu lukkuun, argitanii garaasii keessa. Akka arabaatti garaa duwwaa nutti fidasanii miti, dhugaa rabbi. Amma distii warraafachuudhaaf deema, ibiddi illee jala na jalaa lash jedhee. Geessee kinoo asiin gahee itti naqee, amma geesse asiin gahee itti naqee, haga dhumaatitti amma reefu itti gad naqaa jira. Gartanii, waliin dhahaa jira. Kanatti kiskisii godhee kukkutee lukkuu fi argitanii. Ay mooyaa mooyaa shin mooyaa shin jedhedha. Ilaa, amma itti naqaa jira, argitanii miji keessan argaa jira. Miicee laa, miicee qoqopheessee, masitti miicee qoqopheessee, waliin dhadha'ee miicee qoqopheessee. Xiqqoo sirriitti mul'atu, asitti miicee qopheessee, foon lukkuu ajaa'ibatti bareeda. በጣም ነው የሚጣፍጠው by the way ያምራል። ያው እንትን እንደ አረብ ሀገር አይደለም፣ በመርፌ ተወግቶ ምናምን ተጨምሮበት የሚመጣ አይደለም። አያችሁ፣ በጣም ያምራል። የዶሮ ስጋ የራሱ አይመስልም። በጣም ያምራል። እዚህ ጋር ሽንኩርት እያማሰልኩ ነበር እያዘጋጀሁት፣ እጥብ ጥብ አድርጌ በቃ አለቀ። እዚህ ጋር አለቀ፣ አልቋል። አሁን ስጋው በቃ ተዘጋጀ ማለት ነው። ተዘጋጅቷል ማለት ነው። እንቁላል ጨምረን ደግሞ እናያለን ምን እንደሚሆን፣ ለማየት ያብቃን። Ilaaluudhaaf rabbi nuun haa ga'u። Inqulaaliitti daballee immoo laalla. Boruuf iftaan ቪዲዮ ittaanu ጩኮ kan immoo የሚቀጥለው ቪዲዮ ጩኮ ይዤ ነው የሚመጣላችሁ። ጩኮ ዳቦ ምናምን ይዤ ነው የሚመጣላችሁ። እናንተ ኮመንት ስር መጻፍ ብቻ ነው የሚጠበቀው ከእናንተ። እዚህ ጋር ላስገባ ነው። አያችሁት እንዴት እንዳጠብኩት? ውሃው ማሻላ በሉ፣ ውሃው ማሻላ በሉ። ያለ ስስት ነው የማጥበው። ያው ጨረስ አደርጋለሁ። አሁን አያችሁት እንዴት እንደሚያምር፣ ወይ ውበት! በቃ እዚህ ጨርሻለሁ። ሰብስክራይብ፣ ሼር ማድረግ እንዳይረሳ፣ ላይክ ማድረግ እንዳይረሳ። ሀደራችሁ ውዶችዬ፣ አሳድጉኝ፣ አብረን እንደግ፣ አብረን እንስራ። ዩቱብ መስራት የምትፈልጉት በዚህ አጋጣሚ አብረን እንስራ እያልካችሁ።